Takka yoo ajjeefamtanis la ilallaahi gama rabbiitti tuxsharuuna kaafamtanii jee. Deebiin gamuma rabbiiti. Feetu du'i, feetu ajjeefame. Namuutu gama rabbiitti deeffama. Galata isaa galata galfamaa jechuun waan dalageen. Yoo toltuu hojjete toltuudhaan, yoo hamtuu hojjete hamtuudhaan galata galfama. Kana jee duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فبما رحمة من الله duba gartee rahmata rabbi irraa taheni, sababaa rahmata rabbiitirraa taheni jechuu, rahmata rabbi irraa taheni linta lahum garaa isaaniif laafte. Rahmata rabbiitiini jechuudha. Rahmata rabbi irraahi sababaa rabbiin rahmata gartee sii godheeni linta lahum garaa ummata kanaaf laaftee je. Hogganaa gaarii, hogganaa ummata ummanni jaalatu, kan gartee inninis ummata jaalatu taatee, ambiyaa gaarii ka ummanninis garaa laafuuf, ka atis garaa laaftuuf, ruhamaa'u beynahum, warra gartee jidduu isaaniitti akka walii garaa laafu. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. مؤمن توتاف نما كان غرا لافو جدوا. فبما رحمة من الله، سبب رحمة ربي راتهني، سبب رحمة ربي راتهني لنت لهم إسانيف لافت غرا لافت يجولا. إسانيف غرا لافت. Ergama rabbi alayhi salaatu wassalaam nama akkan garaa laafu jechuudha. Walaw kunta faddan, osoo taate nama hama, nama hama, غليظ القلب ka qalbii jabaatu, nama qalbii jabaatu, nama hama, nama amallisaa oowwaadha, nama qalbii jabaatu, nama oofaa namarra babaasu, lanfaddu min hawlika si cinaa faca'anii je. Ummanni si cinaan ta'anii jedhama. Sahabaan si cinaan deemanii jedhe. Ammoo rahmata rabbi irraa taheni ati garaa isaaniif laaltee ummanni kunillee siif laafee jedhe. Kana je silaa si cinaa deeman je. Fa'fu anhum, saniifuu yaa Muhammado isaaniif irra dabre. Badii takka takka ta ummata kanaa irra argamu maaliif balleeysan, maaliif akkana jedhan jettee mataa dhaabdee hin lolin. Karaa gartee aangoo qabdu tanaan takkaa'u gartee ambiyummaa sii kannee ummata gartee hedduu si amanu kana laaltee ittiin jabeeysinii. Fa'fu anhum, isaaniif irra dabre. Wastaghfir lahum, isaaniifillee araarama kadhadhu. Yaa Muhammado isaaniifillee araarama kadhadhu. Washaawirhum fil amr, amrii keeysatti oduma waxyiin si buutu amrii waa'ee akka lolaa, waa'ee akka jiruu tana kaafaa keeysatti, waa'ee amrii diinii miti. Amrii diin rabbi irraa buuti. Qul inna al-amra kullahu lillahi jechuun amrii diin dabarsinee jira. Amriin diin hundinuu rabbi irraa, ajajni rabbi irraa gad dhufa. Waa'ee jiruu duniyaa tana keeysatti, tarsiimoo keeysatti, tooftaa keeysatti, waan adda addaa keeysatti, fashaawirhum, washaawirhum, isaaniin mari'adhu, fil amri, amrii keeysatti jedhama. Mariin hedduu barbaachisa jechuudha waan ummata tokko ijaaraarraa. فإذا عزمت فتوكل على الله، ويت مرتيفته وهر جيسه، مرتيفته وهر جيسه، ربي رتركده. إن الله يحب المتوكلين. ربي سبحانه وتعالى نجالته ور ربي رتركته جالتها أجي ربي سبحانه وتعالى ربي والرئيس رتركته جالتها جدبه. إيه warra isarra hirkatu jaalata. Hoggunii fi waan takkana murteeffattee irra geessee booda rabbi irratti hirkadhu jeen jechuudha. Mariin barbaachisaadha jechuudha. Walii garaa laafuun hedduu barbaachisan malee. Saniif irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Walii garaa laafaa isin warri dachiidhaa, warri gartee samiidhaa garaa isinii laafa jee duba. Duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni akkaan nama garaa laafu, nama ergamaa Rabbiirra nama garaa laafu tokkollee hin jiru jedhan duba. Tokkollee namni ergamaa Rabbiirra garaa namaa laafu wallahi numa hin jirre jedhan duba. Sani jee duba. Akkasuma laal, ergamaa Rabbi gooyitaa guddaa kanaan ayata kanarraa waan erkannu. Namni tokko, hawaasni tokko ijaaramuudhaaf takkaa'u amiira tokko ta'ee mee durataa afooshaa tokkollee maan taane, yoonii fi namni sun nama amalli isaa oowwaa ta'e akka nama facaasu. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa guddaa kana maal jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Rahmata Rabbiitiin garaa laaftee je. Garaa laafuun, namarra jabeessuu dhabuun nama jaara malee nama akka hin diine. Taakka nama jaarti malee nama hin diidu taakka. Akkasuma hamaa taate amalaan yoo fi nama hin qabne, amalaan yoo nama hin boojine, waan ni feetellee nama akkasii jalatti hin jaarre. Silaa si cinaa horiyan jeelaa si biraa horiyan. Irra dabruu namni gartee miiraa tokko irra namaa dabruu beeku, dhiifama namaa kadhatu, ammallee isaanii wajji mariin hedduu barbaachisaadha jedhuba. Man istashaara laa yakhiib, namni gartee mari'ate duba gartee numan hongaa'u je. Wal mustashaaru mu'tamin, namni gartee mari'ataniin nama amanamaadha tana jechuu diin islaam keessa waan ni jira. إن ينصركم الله، إن ينصركم الله، yoo Rabbiin isiniif tumse je. Rabbiin tumsa isaa isinii gallakkisee isinii tumse. فلا غالب لكم، namni isin injifattu man jirre je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi nu haa tumsu gaa. Qawmii teenya tanaafillee Rabbi haa tumsu. Rabbi nu haa tumsu duba, diin kanarrattis Rabbi nu haa tumsu duba. Yoonii fi gartee yansurukumullah, yoo Rabbiin isiniif tumse, فلا غالب لكم، namni isin injifatu man jirre jedhuba. وإن يخذلكم، yoo isin xiqqeeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, yoo Rabbiin xiqqeenya isiniin fadhe, فمن ذا الذي ينصركم من بعده، eenyume ka isinii tumsu eega isaati, eega gooytaati? Eenyu ka isinii tumsu jira eega xiqqeenya Rabbi isin xiqqeeyseeti? Namni xiqqeenya san keessa isin baasu ni jira? Hin jiru. Saniifuu tumsa Rabbi yoo barbaadde, akka yoo cabxellee cabina kana keessaa bahuu barbaaddan, وعلى الله, qabxiin kun asii duba ijoon, Rabbi irratti فليتوكل المؤمنون, warri Rabbii isaanii dhugoomse haa irkatu jedhuba. وما كان لنبي, waan taane je nabiidhaaf, nabiif waan taane jee duba, أن يغل, hatuu waan taane, waan barbaadamu nabii Rabbiitiif. ومن يغلل, namni hatee je. Wanni hanni kun itti gabbuute gaaf tokko hamsoolaa wahii takka, qaxiifaa wahii dhaban boojuu keeysa. Wayta dhabanii eenyu fuudhee waliin jechuu seenan. Eenyu fuudhee? Qaxiifaa dhaban, guyyaa lola badii boojuu keeysa dhaban. Eenyuma haa fuudhe? Ol barbaadan, gab barbaadan, dhaban. Duba maal jan? Ergamaan Rabbi fuudhuun dhabuu jan. Duba ilmi namaa kun bar ergamaa Rabbiitillee bar dubbiin dubbii ajaa'ibaati bar. Ergamaa Rabbiitu waa'u shakkan jechuu. Duba gariin munaafiqaa warricha keessa jiru maal dalaga duba yoo waan akkanaan dalaye? Ergamummaan Rabbiitu fuudhuun ooluu jan. Duba san Rabbii subhaanahu wa ta'ala دفاعا عن محمد صلى الله عليه وسلم وعن رسوله, ergaa Rabbii irraa difaa godhuudhaaf, irraa deebisuudhaaf Rabbiin dubbate. Duba maal jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate duba gartee? وما كان لنبي, nabiyyiidhaaf hin taane. An yagulla hatuu waa isaaf hin taane waan barbaadamu. Waman yaglul namni hate ya'ti bimaa galla yawma alqiyaamaa. Waan hateen ni dhufaa je guyyaa qiyaamaa waan hate san qabatee dhufaa je. Ergamaa Rabbiitii miti. Ergamaa Rabbiitiin waan barbaadamne waa ergamaa Rabbiitii miti. Waan san qabatee dhufaa jee duba. Munaafiqoota akkana dubbii tana jeeni bara ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbii goyta kana. Kani gaa nuti bar aboluu akkana nuun jee jennee bar nuti mataa dhaabnee bar ammaa hoo bar aboluu faanis akkana naan jee olola narra baase jennee bar nutuu mataa bar ifillee garagalchinee namallee garagalchinaa beekaa nuti. Munaafiqoonni ergamaa Rabbiitu jalaa bahee yaa alitii jalaan baan ergaa Rabbii kanaanii ni hate jaan duba. San Rabbiin difaa'an anhu nabiin Rabbii hatuu waa isaaf hin taane waan hatu ergamaa Rabbii namni hate guyyaa qiyaamaa waan hate san baadhatee dhufa. Thumma tuwaffaa eeganaa galata galfamti kullu nafsin cufti lubbuutu maa kasabat waan hojjattee galata galfamti. Wahum laa yuzlamuun isaan hin miidhaman jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallahi waa takka illee hin miidhamanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namuu waan qabatee dhufaa jedhu. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam riwaaya sahihayni keessatti. Abi Sa'iid ibn Zayd irraa odeessee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam man zalama qiida shibrin min al-ardi xawwaqahu yawma al-qiyamati min sab'i ardiin. Namni hanga gartee taakkuu takkaa ilma namaa irraa gartee dachii namaa fudhate. Warra wasana wal nyaatu warra biyya teenyaa tokko faa yaaboo. Yaaboo hadiisuma kana otoo baratan. Wallahi siin jedhe. Barsiisa ummata keessan itti himaa duba. Hadiisuma tokko otoo baratani warra dachii guutuu nama saamu hoo dhiiroo. Warra dachii guutuu nama saamu kanneen kunoo hangana. Hanga taakkuu takkaa yoo nifi nama miitee nama dachii tana muratte ila hanga dachii 70 muraniiti akkasi sirra rarraasan. Sirra rarraasan. Duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan nu dhaame duba hadiisa jaba. Abi Hureyraa wayita dubbas riwaa Imaam Muhammad odeessite akka keessatti. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf nu keessa dhaabbatee nu gorse hanna tanaa fi hammeenya hanniti qabdu keessaafuu hanneenya namni qabsoodhaaf hin baaja'u ummataaf hin lola jedhu ummataaf hin wareegama jedhu faan wallahi yoo dubbii tanan baranne kasaaraa guddootu isarra jira duba. Qabsummaan ati deemtuuf hin jirtu wanni ati wareegamtuufis hin jirtu duba yoo nuf hin baranne. Dhaggeeffadhu. Hay ooyiruu namaa qabsoo bar ummataaf hin qabsaa jettee ooyiruu namaa nyaachaa waan nama zarafaa qabsoon akkas hin jirtu beek. Hanna tana dubbate duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duba hedduu jabeessee dubbate amrii isiitillee jabeessee jan duba. Maal jee dubbate ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanni salawaata nabii Rabbi rabbuusaa duba. Salawaata buusa. Salawaata buusuun duba soo giddaa beeki qaraatii teenye tanallee tolchiti. Quba qabaadhu tana. Ummata doyna jechuun namaan ani isa bira dubbadhee salawaata narratti hin buusin jee duba. Salawaatu Rabbihi wa salaamuhu alayhi. Duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kee dhaabbatee thumma qaal eeganaa ni jee duba. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رغاء. أبو كان سنقولنا من يا صحاباتي يا صحابوتي يا جماعتي يا أمتي كان سنقولنا tokkoon keessan isinii hatee jiru gartee gaala gaalli duyda isaarra baatee duyda isaarraa ololtu. Maal jaa namtichi sun yaquul yaa rasuula Allah aghithnii yaa ergamaa Rabbiiti hoo yaa ergamaa Rabbii mee naa dirmadhu yaa mee naa dirmadhu jaa. فأقول ننجاني لا أملك لك من الله شيء أبو الدنيا رست هميت جرا وانهتني خيسابو هني بوجو خيسابي قلتي قبصوفين ديم جتي وحد سنبانا بر غلي يجوسن والله واتكاسي قد هندن جان جدو درون الدنيا رست جيسي جرا أبو كان سنكون من يا إلمان يا أمة محمد كان سنكون تكون كيسا كانت تنطفن قياك يا ما خقرتي قديتي صار فردي jiru je kan fardichi gubbarraa himimsu. Kan inni jedhu yaa Rasuulallah aghithnii yaa ergaa Rabbii naatiin faqul nin jedhan la amliku laka min Allahi shay'a wallahi qixaaxa Rabbii irraa waa takka sii godhuu hin danda'u qad ballagtuk addunyaatti si gaggeesseetiin jedhan waan atini hogguu qabsoofiin deema jettee deemtu waan atini isitti himeetiin jedhan. La alfiyanna ahadukum yawma alqiyamati ala raqabatihi رقاع تخفق فيقول يا رسول الله دب فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك. دب قرتي تكون كيسنا كان كنا منجي خان قرتي إسا قبا قرتي هجون جرتو تيسوت خيني جو قرتي يا كما ربي نادر والله واتك سيورون دندهون جاندب إيه خغرتي إسا قبا جرم ملك أبيني مالكني خيسا قبا هاساوجي إنني جاء رسول الله نادر مد والله شقاقي سجر أواتك سينقولون دنده وجه دبا دبا قرتي سنيفو هنتي قرتي خيسافو غلي واني جامي دبتما قرآن خيست غلينتون حتو قرتي جهاد خيست وحتو دبا حتو قرتي خيسا وحتو جيشور دبا دبا إرقى ربي عليه الصلاة والسلام نبي ربي مالجي إياكم والغلول أبو قرتيك أبصوفين بهيتني أشغيزا وهاتو الرئيس الأوركي فإن الغلول خزي حتمان تكينيجي أبصو خيسا باتي وهاتون تكينيجي صاحب سارة قياك يا ما أدوا الخيط والمخيط وما فوق ذلك جبري في للمي في قرتي وانسني أولي وانسني قديت اللي ديبي ساقل شارج خرا ربي خيستك أبسا ديو في فقوت اللي دي قرتي أبسا واجي قندا في قرتي ملتو خيستيس قبسو يجون دبا قرتي من أبواب الجنة ولالي جنة الرجل تيجي دبا إسيسانيني ربي نغرب باسا جي چنقي في يا مرة دانغا ربي غوتا ديغو فغوتيله دوبا غرتي اكا اسين قمنه جي دوبا دانغا ربي خيستي خومين جيچودا دوبا غرتي ابلون كم مالانجا زغال ورا واسيغال وكسين قمنه جي دوبا خنا جي دوبا سنيفو ورا غرتي افي اغتو ربنا هاغورو حتمان همتو يعني هم حتون رحمتورا غلي تنيجو خلق أبصو خيسا أدوري فيك أبصو فين بهايتو أدوري في أمتا فين أبصاويتو ديمتي ورا واحد ورا واسامو هم على يكسو يوني في دينك أبصي راسام متهماتهم أما اللي وان دينك أبصي راسام يسام بكتك قلتوك أما اللي سنكيسا وادوي فنان غلي يجون سن غلي يجون سن يا باخي أفمن اتبع رضوان الله سبو نمني وان ربي جالتشيسا جل ديموف وان ربي جالتشيسا جل ديم أفمن اتبع سنمن نمني جل ديمو رضوان الله جل ربي جل وان ربي جلت جل يجو كمن باء بسخط من الله أكنما دي بإنته دلنسو ربي راتات نما دي بإنته أبدا هنتاني أكنما دي بي دلنسو ربي راتاتين دي بإنته هنتاني ومأواه جهنم قبسمتسا جهنم وبئس المصير دي بإنسا إبدا جهنم تون سوى أكم هماتي يا ربي سبحانه وتعالى. اللهم نجنا اللهم نجنا يا مجيب ربي والرجال ربي جل ديمرا ربي نهاتاسو ور ربي رد لنا ربي نتاسن دبا هم درجات دبا إسان بجرأي لهم معنا قرتين لهم جتشوتي بكتون دبا إسان نجرا ور جنة خناف قرتي أمة مؤمنة ورجال ربي جل ديمو خنا ور ربي جل تشيسا جل ديمو خناف نجرا والله صدركاتو إسان بجرأ عند الله ربي برت ربي صدركاتنا ربنا خنودو إخوان أبو صدركا جنة تنا ربنا قرانيس عند الله ربي برتي والله خناتو إسان بجرأ صدركاتو إسان بجرأ. والله بصير بما يعملون. ربي سبحانه وتعالى وان إسان دلقان هنده أركانا جيربا. قالت ربي أركانا جيربا درجة قدو كنقب أهل الخير ور خيرنا درجة قدو رقب أكسم وار شر تبر درجة قبابا منازل لساني واللب قبسمت لساني واللب جنة خيست إبد خيست اللي واللب ولكل درجات مما عملوا جاءت برات ور بداتي في ور جنتات اللي صدركان ثاني أدد جدبا دوبا صدركاتين ور قرتي صدركاتو بي جنة خيس بهور رب راتاسو صدركا رب راواتك نرتو إخواني نطلفته نسريفته ور صدركا قدار كتر رب راتاسو صدركا يجون صدركا قياك يا عم أركتن سني ملء صدركا الدنيا تنرتي أركتني بدو خنا والله بصير ربي نركا بما يعملوا وانسان حجة قالتك بوتو قال شو سابتا إسان همين خيري إسان إسان درا الرسولان همتو إسان الدوران إسان همين وجيدو خرج ربي سبحانه وتعالى. لقد من الله على المؤمنين لقى ربي كانني أجر مؤمن توترد إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم ويتيسان كيس تيرجي رسولا إرجاء من أنفسهم إسان الراته أي من جسهم إسان الراته المنا ما الراته نما كيساني خن دبتو وان إسان دبتو خن قرتي تدبتو لابي إساني مجاو ويتي إسان كيس تيرجي والله ربي مؤمن توترت أنا يجري جدو مؤمن توترت أنا يجري خن ملائكات وده جري دبين كابو ويخ جري نلو كبال لين كابو ندر دم نلين كابو فدين لين كابو جريني إبادة جرسني وجه سنتي كم تاوهد ما ملائكة تير كده جور جوا مشركين قريشي لا ملائكة ورجرتي إبادة راكن جنة جوا تكلم هذه حاجة دوكو نمك خيتي ستيرجون أنا نيدا دوكا خيسافو نما أفان كيبيغو نما واسطهم أركجون أنا نيمل الحمد لله. يتلو عليهم آياته خيسان الركر آيات ربي ويزكيهم خيسان قل ليس دين الرا ويعلمهم الكتاب خيسان برسيسو كتابه قرآن بانا والحكمة حديثا اللي خيسان برسيسو جي إسان الرد يرقون إسان كيسا يرقون والله قم قرتك أنني ربي مؤمن توترك أنني أجيب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين هان اللي تهني وإن كانوا يون اللي هان اللي تهني من قبل وسندرة لفي ضلال مبين جلنا قرتي فبات هي خيسة اللي تهني دوبا مكة ست إسان ترجع إسان كل ليسون نبي كنا خلركتون كن والله قرتي ملكي لا أجد ربي سبحانه وتعالى إرجع ربي خنا أندرتي ماله أنا اللي تهني يجوا نتهني يجوا ما بر نتهني يجوا إرجع خنا أندرة جلنا إفبات خيسة تاني والله الخيستي خنا ترني يجد ربي سبحانه وتعالى. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها أما مؤمن توتو أولما أصابتكم ويتي سنتويتي مصيبة مصيبان بلا ويتي سنتويتي قيا لولو أحد نم ترباتم صحابة رأجي فمي ويتي سنتويتي فقد أصبتم سنين لين تويتني جرتنا سندرة قيا بدري مثلها دچا خنا لاما ترباتم جبتني ترباتم بوجيتني إسن جلان بوجمني ترباتم ما سندرة نومي دچا لما قرتي أركتني جرتني جدو قلتم نية أن هذا أي ساي خنية جدما أي سرى دبين تنردفتي أبين سخون أي سرى نردفتي هذا كن مصيبة دراسة بان أكيد ديب سيدمين. Eessarraa nu dhufe maalirraa aw maaluma taane jettanii ol gaafattanii qul jii yaa Muhammad huwa min cindi anfusikum isinuma biraayi ijjiin Rabbiin baallama isaa walaqad sadaqakum Allahu wa'adahu dabarsee egaa kalee dheegadda dhugaa Rabbiin isin dhugoomsee jira isinuma biraayi ijjiin isinuma af cabsee jii abbaaniif dheef hin danda'amu kana jiin inna Allaha calaa kulli shay'in qadiir Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hundarrattuu danda'aadha galata isinii galcha isinuma biraayi ifiif dhooytanii jee yoo ati ifiif wal cabsin abbaan fedhe kas cabsu hin jiru jechuudha. Sani jechuudha. Nasrii waan dhabdaniin if biraayi dabarsinee jira gaaqessaa bal'inaan kana achi dhaabne insha Allah. Baarakallah.